بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الرابع من تلخيص صفة صلاة النبي للشيخ الألباني رحمه الله. درس نرففان تلخيص صفة صلاة النبي الراكن إمام الألباني كأن فولا جهفا ما جتشوراكا استقبال الكعبة. أما كتابة سين جتشورا استقبال الكعبة جتشون هذا محل بيان وجوب استقبال الكعبة. كمبوتا itti bayyanfamuudha. Ka'baatti garagalanii salaatuun dirqama ta'uun boota itti bayyanfamuudha. إذا قمت أيها المسلم إلى الصلاة وقد أبت يا إنك مسلمة تاتي كما صلاة غرغلتي وقد أبت. إذا قمت جتشون أشتي معنا النساء معنا يروفيت جتشون أي إذا أردت القيامة جتشون وقد أبت فيت يا إنك مسلمة تاتي إلى الصلاة كما صلاة يرو أبت فيت فاستقبل الكعبة غرا كعباتنا حيث كنت بكما تاتت بهدي هجراتو شرقي غربي جنوب شمال اي سيو يجرات في الفرض والنفل. في الفرض صلاة درقما كيستس والنفل صلاة سنة كيستس كعبات غرغلي جد. وهو ركن استقبال الكعبة كعبات غرغلون ركني لا جچودا وهو استقبال كعبات ديبيا ركني صلاتاتي جچودا. أما أستي akkuma yeroo jalqabaa nizaama deemsa isaa ibsate waan dirqamate waan waajibate wahuwa waajib jedheen fida jedhee hamma asitti isa rukunii ta'e rukuniidhaan fidate jechuudha. Wahuwa rukunun min arkaani salaati istiqbaalli ka'baadhaa rukunii salaataa irraayyii jedhe allatii laa tasixu salaatu illaa bihaa yoo isiin keessa jiraatte malee kan salaanni fayyaa hin taane. Rukunii jechuun silumaa maal ni jenne kan wanni inni keessatti rukunii ta'ee jiru sun yoo inni keessaa bade kan fayyaa ta'een argamnee jenne. Kanaaf rukunii salaataati qiblaatti garagalanu malee salaanni namaa hin argamtu jechuurra arganna jechuudha. Lammaffaan ويسقط الاستقبال عن المحارب ويسقط نكفا jedhe الاستقبال jechuun وجوب الاستقبال ka'baatti garagaluun dirqama ta'uun ni kufa eenyurraa jennaan عن المحارب nama lolatti jiru في صلاة الخوف صلاة yeroo sodaa salaatamu sana keessatti qiblaatti dirqama garagalii jechuun hin qabnu jechuudha. Bakkuma waraanni itti isa naannessetti naanna'a. Walqitaali shadiid yeroo waraana jabaa lola jabaa keessatti dirqama qiblaatti garagaluu qabdaa hin jennuun jechuudha. Asiinis achiinis waraana aduwwii xalaata kana eeggata akkasitti salaataa jechuudha. وعن العاجز ويسقط وجوب الاستقبال إلى الكعبة عن العاجز nama dadhabaarraallee ni kufa. وعن العاجز عنه كعبتي استقبال kanarraa kan dadhabe anhuuni istiqbaalatti deebi'a. Nama dadhabaa ta'e istiqbaala ka'baarraa nama dadhabaa ta'e irraallee dirqaminnatiin isaa ni kufaa jedhe. Kalmariidii akka dhukkubsataa fa'i namni dhukkubsataan naanna'uu hin danda'u kara qiblaatti gaafa dhukkubni itti jabaate jechuudha. أو من كان في السفينة نما دوني كيس جروفا سفينة دوني كيس نما جرو نما كثير اللي نكوفا أو السيارة غافا أما اللي مكينة كيس جرو إراني كوفا أو الطائرة يوكا طيارة كيسة أيري كيسة يوجراته قبلة رتي غرغلون درقما إسرتي هنتأو مالف جنان بكشين تنان نفتون هم بيكو وانتيف إرا جتشو. إذا خشي خروج الوقت غاف صداته خروج الوقت وقت نجلابها إن أراد أن يصلي بعد تمام السفر بها غاف مسافر ما إني تيم بيسون مسافر ما كان الرات أمورين صلاة جتشود أف يو أكسنيته صلاة نكان كو وقت نجلا كتا جتشو غاف صداته جتشود غافس مكينان مكيسة صلاة ومكيسة جرو كيسة صلاة يو مسافر ما نفرات أموري صلاة جده waqtii jalaa bahaa jirti waan ta'eedhaaf garuu yoo waqtiin keessaa hin bahu ta'e waqtiidhuma sanatti bu'ee salaataa jechuudha. وعمن كان يصلي همالي ويسقط وجوب الاستقبال إلى الكعبة عمن كان يصلي نافلا وعمن كان همالي نكفى درك منتين كعبات غرغلود آني كفى عمن كان نمت إرى يصلي كان صلاة نافلة سنة أو وترا يوكام مو صلاة وتري صلاة هركانية جودا كمان صلاة سنة وهو يسير راكبا. Salaata sana keessatti immoo haala deemuuni raakiban yaabbatee jechuudha. Daabbatan daabbaa wayii yaabbatee, fardasa ta'uu, gaalasa ta'uu, gaangeessa ta'uu, waan irra ta'anii deemanu tokko yaabbatee kan deemu jechuudha. Ammallee akka matorrillee keessa galti, waan irra taa'amee deemamu jechuudha. Aw ghayrihaa, waan isii malee jiru, warra akka makiinaas keessa galu, daabbaa waan lafarra deemu jechuudha. Waan sana yaabbatee kan deemu sunna salaata yookaan witirii salaata taanaan dirqama hin qabu, dirqama qiblaatti garagaluu hin qabu jechuudha. Wayustahabbu, garuu immoo ni jaallatama, lahu, namicha salaatu sanaa fi, idhaa amkana, wagga mijatee, an yastaqbila bihaa, an yastaqbila garagaluun, bihaa daabbattii sanaanii yookaan waan daabbaa male jirtu sanaanii, alqiblata gama qiblaatti garagaluun irraa ni jaallatamaa jedhe. Cinda takbiiratil ihraami, wagga takbiiraa ihraamaa jalqaba harramatu sana itti garagaluun isarraa ni jaallatamaa jedhe. Thumma yattajihu bihaa, eegantanaa ni naanna'a, ni garagala, bihaa daabbaa sanaan, haythu kaanat wajjahathu, bakka isiin itti isa naannessite sanatti ittiin naanna'a jechuudha. Musaafirummaa isaa itti qaxxalee ittiin adeema. Wayajibu dirqama ta'a alaa kulli man kaana mushaahidan, wayajibu dirqama ta'a qiblaatti ka'abaatti garagaluun, alaa kulli man kaana cufa nama ta'e irratti, mushaahidan haddaraa yookaahuu biratti kan mushaahadaa ta'e haddaree jiru irratti dirqama jechuudha. Mushaahidan lil ka'abati ay haadiran lil ka'abati, nama ka'abaatti haddaree jiru sana irratti dirqama ta'a. Maaltu jennaan, an yastaqbila aynahaa, zaatuma ka'abaatti garagaluun dirqama ta'a. Wa ammaa man kaana, haa ta'u immoo namni immoo ta'e, ghayra mushaahidin, ka'abaatti haddaraa kan ka'abaatti hin haddarin namni ta'e, ghayra mushaahid, ghayra haadirin jechuudha. Namni ka'abaa bira haddaree hin jirre, lahaa ka'abattii sanaaf namni haddaraa hin taane, fayastaqbilu ni garagala, jihataha jihaa isiitti, ka'abaan kara kana jechuudhaan jihaa isiitti naanna'ee jihaa'uma isiitti garagala malee zaata isiitti garagalaa hin jennu jechuudha. Maaliifi? Zaata isii waan argaa hin jirreef ka'abaan jihaadhuma kana jedhama malee zaatatti garagaluun gaafas zaatni isii isa kana jedhanitti garagaluun hin danda'amu. Garuu yoo argaa jiraate, yoo bira jiraate, zaatuma isiitti garagaluutu dirqamaa jechuudha. Hukmu salaati ilaa ghayri al-ka'bati khaxa'an. Hukmii nama salaatee dubbanna jedhe. Haadha mahallu bayaani hukmi salaati ilaa ghayri al-ka'bati khaxa'an. Ka'abaa malee kara biraatti garagalanii salaatuun hukmiin isaa maal? Dogoggoraanii jechuudha. Itti seenee maal jedha? Wa in sallaa, namichi salaatu tokko, ayil musalli, namni salaatu yoo salaate, ilaa ghayri al-qiblati, qiblaa malee kara biraatti garagalee yoo salaate, lighaymin duumessa wayiitiif jecha, aw ghayrihi yookaa waan duumessa fokkaatu kan biraatiif, wama biraatiif jecha irratti wal fakkaatee jennaan yoo kara biraatti garagalee salaate, ba'dal ijtihaadi booddee jajjabaachuu isaatii, wattaharrii barbaaduu isaatii, ay xalabil calaamati milikkita adda addaa kan eegasii ittiin beeku wahii babarbaadee, ka'abaan kara kam laata jedhee babarbaadee, ittillee ijtihaada godhee malatti dhahatee erga jedheeti, jaazat salaatuhu salaatin isaa isaaf ni geessi jechuudha. Walaa i'aadata alayhi, salaata sana deebisee salaata jechuun isarra hin jiru. Maaliifi? Hamma beeku salaate jechuudha waan ta'eefi, akka waan itti garagaleetti, akkuma waan itti garagaleetti rabbi isaa barreessaa jechuudha. Wa idhaa jaa'a wagga dhufe, wa idhaa jaa'a man yathiqu bihi, wa idhaa jaa'a wagga dhufe, man yathiqu bihi, man yathiqu namni amanamu, namni inni amanu, bihii ay bi'ilmi al-qiblati jechuudha. Qiblaa kana beekuu isaatti namni inni amanu wayii yoo dhufe, wa huwa yusalli haala namichi salaatu sun kan dogoggoraan salaataa jiru sun haala inni salaatuun, fa akhbarahu lakkii qiblaan kara kana miti jedhee itti odeesse, fa akhbarahu itti odeesse, maal, bijihatiha jihaa ka'abattii sanaa, kara sanatti ka'abaan asitti taati jedhe yoo inni itti hime. Fakkeenyaaf isaa salaatu, kunoo kara bitaa keetiitti naanna'i yookaan mirga keetti naanna'i yookaan kunoo kara muka akkasiitti garagali jedhee yookaan immoo qabee naannesse yoo jedhe jechuudha. Gaafa sana maal godha? Facalayhi isarra jira jechuudha. Eenyurra? Ay calal musalli namicha salaatu sanarra jira. An yubaadira daddafuun ila istiqbaalihaa gara ka'abattii sanaatti garagaluutti daddafuun isarra jira jechuudha. Wa salaatuhu. Salaanni namicha sanaadha sahiihatun fayyaa taate argamti jechuudha. Namichi sun salaanni isaa kan inni duraan kara biraatti garagalee salaataa ture hamma qiblaatti garagalee isa duraa sana deebisiin jennuuni jechuudha. Salaanni isaa fayyaa taate argamti jechuudha. Alqiyaam هذا محل بيان حكم القيام. Hukmiin qiyaamaa akkaataan dhaabbiidha, seerri isaa dhaabbachuun hukmiin isaa maal ta'a jechuun bootaa itti bayyanfamudha. Dhaabbii isa salaata keessaati. Kitaabni kun sifatu salaatin nabiyyi waan jedhamuuf salaata malee waan biraa fidee hin dubbatu. Wayajibu dirqama ta'a jedhe alayhi ay alal musallii nama salaatu irratti an yusalliya qaa'iman dhaabbatee salaatuun dirqama isa irratti ta'a jedhe. Wahuwa rukunun dhaabbatee salaatuun iyyuu rukunii jedhamee waamama. Illaa alal musallii salaatal khawf nama salaatu irratti malee salaata sodaadha. Salaata waraana keessatti salaatamu sana yeroo wal qitaali shadiid salaata yeroo waraana jabaa ma'rakaa jabaa sana keessa kan salaatanu sana malee kaan irratti dirqama jedhe. Fayajuuzu lahu isaaf ni baqqa'a eenyuufi namicha salaata khawfii sodaatu sana jechuudha. Salaata khawfii salaatu sanaaf jechuudha. Salaata khawfii jechuun salaata yeroo sodaa jechuudha malee khawfii waa salaata qobaatti hin qabu. Salaanni yeroo sodaa salaatamu yoo qiblaan maletti salaate illee rakkoo hin qabu. Ammallee yoo dhaabbachuu dhiisee deemaas salaate rakkoo hin qabu jechuuf deema. Fayajuuzu lahu an yusalliya raakiban salaatuun isaaf ni baqqa'a raakiban haala yaabbataa ta'een. Faradoo isaa irra taa'ee waraana keessa jira waan ta'eef dhaabbate irra taa'ee salaatuun ni baqqa'a. Wal mariidi ammallee wahuwa rukunun illaa alal mariidi jechuudha. Achitti axxafama alal musallii irratti axxafama. Illaa alal mariidi jechuudha. Wal mariidi ammallee nama dhukkubsatu irratti malee. Al-caajizi, dhukkubsataan sun dadhabaa kan ta'e, anil qiyaami, dhaabbachuu irraa kan dadhabe malee, yoo hin danda'a ta'e dhaabbatee haa salaatu, garuu yoo dhadhabaa ta'e maal godha itti dhufna inshaa Allah. Fayusallii, namichi sun ni salaata, namni dhaabbii irraa dadhabe, jaalisan, haala taa'uun salaata jedhe, asittuu fidee bayyanse. In istaxaa'a, yoo danda'e, taa'uuyyuu yoo danda'e taa'e salaata. Wa illaa fa'alaa jambin, yookaan immoo cinaacha isaarra ciisee salaata jechuudha. Walmutanaffili hammallee nama sunnaa salaatu malee. Wahuwa rukunun illaa alal mutanaffili jechuudha. Mutanaffiliin eessatti axxafama? Almusallii salaatal khawfii irratti axxafama jechuudha. Walmutanaffili nama sunnaa salaatu malee nama sanarratti malee ammas salaannii dhaabbatanii salaatuun namarratti dirqama. Falahu an yusallii falahu mutanaffileedhaaf ni ta'a an yusallii salaatuun raakiban haala waa yaabbatee deemuuni aw qaacidan yookaa haala taa'uuni in shaa'a yoo fedhe wayarka'u rukuu'a godha wayasjudu sujuudallee ni godha rukuu'ii isa jilba qabatanu sana sujuudiin isa addaan bu'anu sujuudiis ni godha rukuu'iis ni godha iimaa'an haala akeekuun jechuudha bira'sihi mataa isaatiin. Wakadhaalika almariidu namichi dhukkubsatellee akkuma kana iimaa'a godha mataa isaatiin akkas akeekee sujuudii bu'aa jechuudha. Wayaj'alu ni taasisa sujuudahu akhfada min rukuu'ihi sujuudicha isaa sana irra gadi godhataa taasisa min rukuu'ihi rukuu'ii isaarra. Yeroo sujuudiitti niyyatee akkas jedhu kan sujuudii bareechee gadi bu'uu qaba kan rukuu'ii hamma tokko kan sujuudii duukaa hafaa jechuudha. Walaa yajuuzu hin baqqa'u lil musallii jaalisan nama taa'ee salaatuuf hin baqqa'u an yadi'a an yada'a shay'an alal ardi an yada'a jechuudha an yada'a kaa'uun hin baqqa'u shay'an alal ardi waa wahii dachiirra kaa'uun hin baqqa'u jechuudha marfuu'an ol fuudhamaa kan ta'e wanni sunuyyuu yasjudu alayhi kan isarratti sujuuda godhu akka maaliiti akka tiraazii yookaa huboraatii jedhanu kan akkasii kaa'ee irratti sujuuda goochuun hin baqqa'u jechuudha. Wa innamaa yaj'alu wa innamaa yaj'alu kan inni ta'e yaj'alu taasisuudha yookaan immoo kan inni taasisu sujuudahu sujuudii isaadha akhfada irra gadi godhataa taasisa min rukuu'ihii rukuu'ii isaarra sujuudii isaa bareechee gadi bu'aa taasisa. Maaliif dhowwame akka teessumni isaa yookaan jaleen isaa kuni bareechee ol fagaatuu fi yoo mataa jala waa kaa'ate, adda jala waa kaa'ate ol fuuchuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Kamaa dhakarnaa akkuma dubbanne idhaa kaana laa yastaxiicu yoo hin dande yoo ta'e kan hin dandeenye idhaa kaana laa yastaxiicu yoo hin dandeenye jechuudha. An yubaashira al-arda dachii quunnamuu yoo hin dandeenye bijabhatihi adda isaatiin yoo dachii quunnamuu hin dandeenye. Maal godha? Mataa isaa sana sujuudii, yeroo sujuudii keessatti isa kan jilbaa caala bareechee gadi buusee iimaa'a ha godhu, ha akeekuu jechuudha. Yoo addaan lafa tuquun uzurii isatti ta'e. As-salaatu fi safiinati wa-xaa'ira. As-salaatu hukmii salaatuudha. Fi safiinati safiinaa dooniidhaa fi wa-xaa'irati ammallee xiyyaara yookaa hayyarii jedhamu sana keessatti salaatuun hukmiin isaa akkamii? Watajuuzu salaatul fariidati, watajuuzu ni baqqaati, salaatul fariidati salaanni fariidaa, salaanni dirqamaa jechuudha, salaanni waajibaa ni salaatamti, fi safiinati safiinaa keessatti, wakadhaa axxaa'ira xaa'iraa keessatti illee ni salaatamti jechuudha. Wassayyaaraan illee akkuma kana gaa irraa dhiise malee makiinaa keessatti illee numa salaatamti. Walahuu namicha salaatu sanaaf ta'aadha. Walahu ay lilmusallii nama salaatuuf ta'aadha, an yusalliya salaatuun, fiihimaa xaa'iraa fi safiinaa keessatti salaatuun jaraaf ta'aadha jechuun nama salaatu sanaaf ta'aadha, qaa'idan haala taa'uun, idhaa khashiya alaa nafsihi gaafa sodaate nafsii isaa irratti as-suquuxa kufuu jechuudha. In qaama yoo ka'ee dhaabbatee salaatuudhaa jedhe suquuxa yoo sodaate jechuudha. Yoon ka'ee dhaabbadhe nan kufaa, naan raafamaa jirti jechuu gaafa sodaate taa'ee salaatuun ni baqqa'a. Wayajuuzu an ya'tamida fi qiyaamihi alaa amuudin utubaa wayitti hirkachuun namni salaatu, makiinaa qofa keessatti hin khassasnu, aw asan yookaa immoo ulee wayitti hirkatee salaatuun ni baqqa'a. Maaliif jennaan likibari sinnihi gatii barri isaa guddateef jechuudha. Nama dulloome gatii ta'eef jecha, aw du'fi badanihi yookaa qaamni isaa gatii dhadhabaa ta'eef wayitti hirkatee salaatuun ni baqqa'a namni qaamni isaa dhadhabaa ta'e jechuudha. Aljam'u bayna alqiyaami walqu'uud walitti qabuu dubbanna. Haadha mahallu bayaani jawaazi aljam'i bayna alqiyaami walqu'uud gidduu dhaabbachuutii fi taa'uudha salaata tokko keessatti, salaatuma tokko keessatti walitti qabanii salaatuun ni baqqa'a ta'uu asitti dubbanna. Wayajuuzu ni baqqa'a jedhe. An yusallaa an yusalliya salaatuun namichi salaatu sun, ayil musalli, salaata alleyli salaata halkanii, qaa'iman haala dhaabbatuun, aw qaa'idan yookaa haala taa'uun, biduuni udurin udurii wayiitiin malee salaata laylii dhaabbatus taa'us rakkoo hin qabu jechuudha. Wa an yajma'a walitti qabuun illee ni baqqa'a, baynahumaa gidduu qiyaamaa fi qu'uudaa, fayusallii ni salaata, wa yaqra'u ni qara'a, jaalisan haala taa'uun qara'a, maal qara'a? Faatihaa qara'a fakkeenyaaf alal mithaal. Faatihaa qara'a, wa qubayla rukuu' dura osoo jilba hin qabanne, yaquumu ka'ee dhaabbatee, fayaqra'u maa baqiya alayhi waan isa irratti hafe ol ka'ee dhaabbatee qara'a. Fakkeenyaaf aayata duuka buusuus haa ta'u ol ka'ee dhaabbatee duuka buufatee, minal aayaati qaa'iman, minal aayaati maa baqiya alayhi minal aayaati aayata irraa waan isa irratti hafe qaa'iman haala dhaabbatuun qara'a. Thumma yarka'u eegantanaa jilba qabataa, wa yasjudu sujuuda bu'a, thumma yasna'u akkuma kana hojjetaa jedhe. Mithla dhaalika fi raka'ati thaaniya raka'aa lammaffaa keessattillee akkuma kana hojjetaa jechuudha. Kun ni baqqa'a hadiisa keessa jira. Hadiisa Aa'ishaan odeessite. وفي الحديث عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها أخبرت أنها لم ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قاعدا قط حتى أسن، فكان يقرأ قاعدا حتى إذا أراد أن يركع قائما، حتى إذا أراد أن يركع قام فقرأ نحوا من 30 أو 40 آية ثم ركع. Ergamaan Rabbiidha takkaa isaanii taa'anii salaatanuu hin argine jette Aa'ishaan. Erga umuriin isaanii xiqqoo achi siqee jedhee booda kanaati taa'anii qara'anii, sana booda yeroo jilba qabachuudhaaf rukuu'aaf fedhanii ol ka'anii naannoo aayata 30 yookaa 40 qara'anii ka'anii jilba qabatanii jetti salaata laylii keessatti. Hadiisa Bukhaariif Muslimtu odeesse, muttafaqun alayhi. Kanaaf ni baqa'a jechuudha. Wa idhaa sallaa qaa'idan nam tokko wagga taa'ee salaatu, jalasa mutarabbi'an ni taa'a jedhe, arfacha taa'a. Mutarabbi'an jechuun arfacha akkasii, jilba miilla wal jala dabarsanii akka nama sirreeffatee taa'ee mijjeeffatee taa'ee haasa'u akkasitti taa'amaa jechuudha. Aw ayya jilsatin ukhraa yastariihu bihaa yookaa taa'umsa biraa kan ittiin haara galfatu, kan ittiin bohaaruu danda'u wayii kan barbaade filatee taa'uu danda'a jedhe. As-salaatu fi ni'aal haadhaa mahallu bayaani jawaazi salaati fi ni'aal. Kophee keessatti salaatuun ni baqqa'a jechuu bayansina. Wayajuuzu lahu namicha salaatu sanaaf ni baqqa'a, an yaqifa haafiyan. Miila duwwaa dhaabbachuun ni baqa'a jedhe. Kamaa yajuuzu lahu an yusalliya muntacilan, akkuma baqqa'u nama salaatu sanaaf, an yusalliya salaatuun muntacilan, haala kophee godhateen, haala caammaa kaateen salaatuun akkuma isaaf baqqa'u, baasee illee salaatuun isaaf ni baqqa'a jechuudha. Wal afdalu an yusalliya taaratan haakadhaa, an yusalliya salaatuutu caalaa jedhe, taaratan yeroo gari garii, haakadhaa ay haafiyan, miila duwwaa salaatuu, wa taaratan haakadhaa yeroo gari garii immoo muntacila ta'ee, haakadhaa jechuun akka kanatti jechuun, ay muntacilan, kophee kaa'atee salaatuun isaaf ni baqqa'a jechuudha. Hasaba maa tayassara lahu, likkiinuma isaa laafeen salaatuun ni baqqa'aafii jechuudha. Falaa yatakallafu lubsahumaa, of hin gidduu kophee sana kaa'achuutti. Lissalaati salaatuudhaaf jecha, walaa khal'uhaa isii baasuutti illee of hin giddu, walaa likhal'ihaa jechuun isii baasuudhaaf illee of hin giddu. Bal in kaana haafiyan yoo miila duwwaa ta'e dhugaatti, bal in kaana haafiyan yoo miila duwwaa ta'e, sallaa haafiyan miiluma duwwaa salaata, wa in kaana muntacilan yoo kophee kaataa jiraate, sallaa muntacilan kaateetuma salaata, illaa li amrin caaridin amrii caarida wayitiif malee. Amrii caaridaaf gaafa ta'e malee akkuma kanatti salaataa jechuudha. Amrii caarida fakkeenyaaf akka bootaa miila isaatti, fakkeenyaaf caammaa isaatti yoo xuriin adda addaa jiraate, afaa adda addaa irra bahuun ittiin namatti mushkilaa waan ta'uuf, waan akkasii yoo ta'e malee, qulqulluu gaafa ta'e, akkasiin caaridni gaafa itti hin dhufne ittumaan salaataa jechuudha. Yoo fakkeenyaaf ammas najasaan zaahirri itti hin jiraanne ittiin salaataa jechuudha. Wa idhaa nazacahumaa waggammoo kophee kana baase, falaa yadachumaa isiin kaa'in, an yamiinihi kara mirga isaan kaa'in, wa innamaa an yasaarihi kara bitaa isaa haa kaa'uu jedhe. Wa innamaa yadacuhumaa an yasaarihi jechuudha, kara bitaa isaa haa kaa'uu jechuudha. Idhaa lam yakun gaafa hin ta'in, an yasaarihi ahadu yusallii kara bitaa isaa sana namni salaatu wahii gaafa hin ta'in, wa illaa yoo kaan immoo jechuudha, ay wa idhaa kaana fi yasaarihi ahadun yusallii kara bitaa isaa namni salaatu wahii yoo jiraate, wada'ahumaa isii ni kaa'a kophee sana lamaan, bayna rijlayhi gidduu miilla isaa kaa'ataa jechuudha, jalee miilla ofii. Bidhaalika sahha al-amru ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, akka kanatti ajajni ergamaarraa sabatee dhufee jechuudha. Qultu taqriira qultu nan jedha. Wafiihi iimaa'un laxiifun ilaa annahu laa yadacuhumaa amaamahu. As keessaa akeeka dhokattuu wayi jirti. Kara fuuldura ofii hin kaa'u jechuu. Maaliif? Gaafa mirga dhowwuu kabajaadhaa fi karri fuulduraa immoo bareechee dhowwamuu qaba. Kanarraa fudhanna. Wahaadhaa adabun akhalla bihi jamaahiiru almusalliina, kun naamusa silaa hojjetamuu qabu kan isa dhiisee jiru irra hedduun nama salaatuudha. Fataraahum yusalluuna ilaa ni'aalihim, kophee fuuldura kaa'atanii irratti gargalanii salaatanu argitaa jedhe. As-salaatu ala al-minbar. Ilaa hunaa natawaqqaf. Wassalaamu alaikum warahmatullah.